Asalaamu alaikum warahmatullaahi wa ta'aalaa wa barakaatuhu. Akkam nagaa fayyaadha jirtanii jecha salaamtuun tiyyaa gartee salaam qilleensarraan isin bira haa geessu jecha warreen qilleensarraan hordofaa jirtan hundi keessanuu. Subhaan Allah, Subhaan Allah, Subhaan Allah, Subhaan Allah, na'uudhu billah, na'uudhu billah. Takkaan garranii amrii gartee jajjabduu amrii takkaan argiin Rabbiin nagarsiisaa jira. A'uudhu billah. Hunda keessanuu mee a'uudhu billah jedha. Subhaan Allah. Rabbiin nama hin gabbarsiisini. Shayxaana Rabbiin gartee osuma jiruun jirtu shayxaanis hin dhaadin. Osuma jiruun jirtu shayxaanni sirratti mana hin jaarratin. Osuma jiruun jirtu shayxaanni qalbii tee keessa seenee sin fuudhin. Osuma jiruun jirtu shayxaanni gartee si dhunfatee harka isaa keessa sin galfatin. Na'uudhu billaah. Na'uudhu billaah. Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah. Yaa Rabbi an sumatti amana. Na'uudhu billaah. Fiidoo akkuma fiidoo takka laaleen ammee Rabbii kana subhaanallah. Amri Rabbii kana haalaan na ajaa'ibde Rabbiin kun akkaataan obsa qabu. Silaas Rabbiin akka keenyatii miti akka gartee ga'aan ilmi namaa jiru akkasii miti sun hin dalagu laa hawla walaa quwwata. Jiruun osuma jirtu shayxaanan dhaalamtee shayxaanni si ajajee ilma namarratti zulmii ooftu. Laa hawla walaa quwwata. Huccuu bareedduu uffane dhiifne biraa yaa'uu teenya. Du'uuf teenyaa isa boodarraa gartee ilmaan keenya see dhiifne biraa yaana. Du'uuf teenyaa mana bareedaa dhiifne biraa yaana. Du'uuf teenyaa laa ilaaha illallah. Du'uuf teenya yaa ummatal muslim of yaadadhaa. Maqaadha musliman tahinaa of yaadadhaa. Na'uudhu billah. Na'uudhu billah. Na'uudhu billah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Shayxaana dhuunfatee dalagaa shayxaanaa malee ofirraa dhiiftee yaa ilma namaa akkuma viidiyoo Ibraahim faa takkamatti gad bu'ee je'ee laa hawla walaa quwwata illaa billaahi al-aziim. Laa hawla walaa quwwata illaa billaahi al-aziim. Namni viidiyoo agartan viidiyoo sana agartan guutumattu subhaanallah irraa jaame. Subhaanallah irraa jaame. Maaluma girgiraan kan gaggeessu. Maaluma dhaabbata namaa tageessu akkanaa maaluma maal itti dalagan maaluma ganduma akkamii ganduma akkamii ganda shayxaanni ajaju ganda shayxaana shayxaanni gartee labsii itti kennurraa hibar jechuudha laa hawla walaa quwwata shayxaanni labsii sitti hin kenniin shayxaana a'uudhu billaa jii karaa shayxaanni deemu hin deeminaa nyaaratti galfadhaa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amanaa Rabbii keessanitti. Yaa warreen waan akkanaa hojjetan waan akkanaa ofirraa dhiisaa. Wallaahi addunyaa kanarratti laaltuu miti wallaahi itti kasaarta. Dhiisi ofirraa. Na'uudhu billaah. Na'uudhu billaah. Na'budu Allah. Qabbanni nuti Rabbi. Wallaahi nuti muslimni qabbannu Rabbi. Wallaahi hin abbun. Ummata dur wallaala keessa turerraa kan ibiddaa fi daararraa ol facaasee gartee ibidda bobeessee majuuzaa jechuu ummata sanirraa tokko jechuu waan akka kan adda baateen takkalleen hin jiru kun. Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah. Wardaas Rabbi haa baasu. Ijoolleen sunis ergee warra gartee egaa ergaa bakkaan ga'u ijoollee sanis Rabbi haa godhu. Yaa Rabbi mee arra bakka jirtanitti hundi keessanu aamiin ja'a alaabaa qiyaamatun. Rabbiin gartee shayxaan harka si naqee waan shayxaani dalaguu Rabbiin sin dalasiisin. Ilmi namaa kun hanga gartee amri shayxaanaa fudhatee waa'ee shayxaanaa irraa waan gartee shayxaan itti ajaju dalagu. Sakanduma 5 silaa osoo woma Rabbii dalagatee santu irra caalaaf. Osoo waan silaa ifirraa dhiisee ta nu dura jirtu san ta qiyaamaa yaadatee uf duuba isaa toowatee Rabbii isaatiif sujuudee silaa wani takka illeen hin badan. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Laa habla walaa quwwata illaa billaahi al-aziim. Laa habla walaa quwwata illaa billaahi al-aziim. اللهم يا ربي تقبلنا يا ربي، يا ربي نصرنا يا ربي، يا ربي نصر يا ربي، يا الله، يا ربي نصر، يا ربي نصر، يا ربي نصر، يا ربي يا الله. Egaa ka qajeeles qajeelee kan qajeelannaa. Rabbi ja'alnii muqiima salaatii wa min dhurriyyatii rabbanaa taqabbal minnaa anta samii'ul aliim. Yaa Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam karaa ati irra nu buufterra xurreen takka illeen tan yelliftu hin jirtu ati. Karaa sana irra deemna nuti musliimni. Sallallahu alaihi wasallam. Karaa akkaatan sahaabota kan kee guututti gartee qartee Rabbiin laaffisee amrii Rabbiin sitti kenne nuun geessee sahaabonni itti cinqamanii warri lubbuun dabranii as gahan radiyallahu anhu. Yaa Rahmaanu Rahiim, yaa Rabbati, yaa Allah, Allahumma taqabbal minnaa yaa Rabbati, yaa Rabbi irraa qeebale yaa Rabbi Allah. اللهم إنك يا ربتي عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله، يا ربتي يا الله، يا رب، يا الرحمن الرحيم، يا ربي، يا ربي، يا عزيز، يا كريم، يا الله. اللهم يا ربي يا الله، صلاة صلاة الرا يا رب، صلاة غرتي صلاة نرا يا رب نرا قبلي du'aa'ii kadhannu hundaa yaa Rabbi nurraa qeebali. Yaa Rabbi xurree shayxaanaa nun oofin. Yaa Rabbi musliima gartee shayxaana hin dhaalchisiin. Yaa Rabbi shayxaanan hin miidhin. Yaa Rabbati yaa Rahmaanu Rahiim yaa Aziiz yaa Kariim yaa Allah. اللهم يا ربي يا رحمن الرحيم، اللهم تقبل منا أنت السميع العليم يا رحمن الرحيم. اللهم إنك يا ربي، اللهم إنك عفو يا ربي واعف عنا يا رحمن الرحيم يا ربي يا غفور رحيم يا ربي تقدر يا ربي مسلم harka ol qabeeti يا ربي الله يا ربي يا الله يا رحمن الرحيم يا عزيز يا كريم يا الله يا ربي يا رحمن الرحيم. Wallah akka maleedhaan ni rifadhee yoo gartee suuraa yeroo duraa suuraa yoo argu ni rifadhee wama gartee takkaa hin argin Rabbiin nu agarsiisaa jira. Laa hawla walaa quwwata. Wallah duunet ardii tanarraa dhabamna malee Rabbiin waan akkasii nu mudachiisu, Rabbiin waan akkasii gartee nu gabbarsiisu. Waan akkasii gabbarurraa duutee qabrii ciisutu irra rahaadha. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Subhaan Allah. Yaa Rabbi ya Allah. Yaa Rahmaan Rahiim yaa Rabbi. Yaa Rahmaanu Rahiim Rabbiti. Rabbiin rahmata godhaadha. Rahmata isaa gartee nu haa dhaqqabu nuti yaa Rabbi Allah. Hanga gartee viidiyoo biraatiin walitti deebinu warreen gartee qilleensa irraa nu hordofaa jirtan hundi keessanuu assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.